jarri kun ka jaruma amma jiru yeroo sanis wayyaanima har'as isaanuma. Mee jaalgalaansa akkuma reefu isin kaastanii akkuma beekamu wayyaaniin bara 1991 yeroo addi bilisummaa Oromoo mootummaa ce'umsaa waliin ijaaree qooda guddaa qabaachaa ture. Deeggarsa uummataa bal'aa qabaachaa ture. Nuti yeroo san dhaqqabne. Reefu jaallatoomsaas kaase maal inni adda bilisummaa Oromoo waliigala qabsaa'uun Oromoo bara sanii nagahan biyya keessatti hojjechuu hin dandeenye. Wayyaaniin doorsisaa akka turtee fi maayira dhiibbaatti godhanii adda bilisummaa Oromoo mootummaa ce'umsaa keessaa bahe. Akkamiin yaadattu yeroo san waan Oromoo irratti adda bilisummaa Oromoo irratti tokkoffaa lammaffaa hoggana adda bilisummaa Oromoo irratti. Miseensota adda bilisummaa Oromoo, deeggartoota adda bilisummaa Oromoo, hayyoota Oromoo warra argite abbootii qabeenyaa Oromoo turan, barattoota yuunivarsiitii warra turan yeroo isaan duula guddaatu sabboonummaa Oromummaa fi adda bilisummaa Oromoo qabsoo Oromoo irratti bara 1991-1998 adda bilisummaa Oromoo bifa haarawaan kora sabaa hatattamaa waamamee Magdishootti jidduutti gaagama guddaa waliigala duula bal'aatu Oromoo irratti oofamaa ture. Akkamiin yaadatume? Waan adda bilisummaa Oromoo kun yaadannoonsaa baay'eedha jechuun piroogiraama gabaabaa kana irratti jettee fixuu hin dandeessu. Tokkoffaa TPLF fi warra isa fakkaatan warra sirna duriis leellisaa ture. Adda bilisummaa Oromoo hin jiru waan jirtu miti kunii jedhamee beekama ture. Ziyaad Baree nin kalee jedha ture yeroo reediyoo Magdishoo irratti himani. Maqaa keenyallee dhahuun barbaadu warra garii tokko akka jettutti nin kalee jedhanii reediyoon isaanii haasa'aa jechaadha. Mangistuun faas baay'een kaasan turan boodumadha. Insidentii wayiitiin na fakkaata kan ka'e malee hin ka'u ture jechaadha. Ka'uusaa qofaa miti beekaa wallaalaan isaanii hundi akka inni itti ilaalu gartuma xiqqoo tokko maraattee asii akkasuma biyya balleessuudhaaf deemtu malee jedhan. Gaafa adda bilisummaa Oromoo magaalaa kana seenu waan hin argamintu ta'e jechaadha. Nama tokkoon mee isaanuma keessaa wal arginee dur wal beekna wal dubbisnee aboogaati makiinaa mangistii hedduu qabdaati mee makiinama tokko nu barbaadi jedhee. Nu gaafa dhufnu harree oofaas galte ijoolleen keenya makiinonni 500 hiriira galanii isin simatan sun eessa dhaqanii jedhe jecha. Galaana isaan takkaa nam biyya kana jiru hin eegne tu mul'ate. Lammaffaa heddummina isaa qofaa miti. Murna hawaasaa hundarraati. Murna hawaasaa hundarraa qofa itoo hin ta'in waan isaan akka humnoonni argitee akka hammeenyaan nu laalan jedhan Oromoon maaloo amaloo wajjin oluun dhaga'u waliin beeku warra amantii kanaa maaliin jedhan kun hundumtu shaatarri ta'e gaafas. Nu waggaa dheeraa kana keessa turre akkasitti ekspektiin goone turre. Inma ba'a gaaf tokko hin bahee eenyummaasaas maalummaasaas agarsiisa kan jedhu amantii qabnaa sanumatti ciccinee jechaadha. Ciccinee as geenye hojiidhaan mul'ate kun baay'ee rifachiisa. TPLF'niis baay'ee sodaachisa. Hayyoota haa ta'anii, qotee bulaa haa ta'uu, hojjetaa haa ta'uu, waan hin bahiin hin jiru kun baay'ee yaadachiisa. Sana booddee waan tokkotu beekama gaa. Politikaa isaanii baratanis nuti hanga xiqqoo tokko irraa arginetti uummanni hagana ga'u kun jaarmiyaa sirnaa'e tokko qabaannaan bakka fedhe ni gahaa waan beekaniif balaa inni qabus arganii
bakka danda'ame fitti gufuu ta'uu jalqaban. Lafa Oromiyaa tokko hanqisan hin qaban. Baaletti haa jiraatu, Arsii haa jiraatu, Wallaggaa haa jiraatu, oofisa keenya rukutu, miseensota keenya doorsisu, hoogganoota keenya asitti. Asiimmoo nama xiqqoo tokko nuun asitti haasofsiisa, qabbaneessa, jalaa waraana isaanii ajajaniitu waan fedhe goggodhu jechaadha. Egaa haala akkasitti dhaqaa rezisti godhe humni kun. Humni karaa bahaa jiru kuni rezisti godhe hanga 1997tti turre. Bakka 1997tti turre humni kun. Rezisti godhe inni lola hamaas godhe. Isaanuu yaadannoof ni yaadatu amma. Wareega naannoo wareega kanarratti kafalan hadhaa guddaadhaan yaadatu jechaadha. Yeroo wanti kun ta'u gaan rezisti godhe humna qaban hundanitti yaa'anii miidhaa. Geessisanii miidhaa lubbuu namaa qabeenyaa geessisanii humni keenya ritiriit godhe of duuba deebi'ee jecha. Yeroo ritiriit godhee jedhu kanammoo deebi'ee of gurmeessee biyya seenuuf yaalee jecha. Sanarratti balaan irra ga'ee jecha. Inni kun kanarrattis deebisanii diiguuf dhabamsiisuuf waan hin godhinne hin qabanii baay'ee ulfaataaf hadhaa'aa ture egaa gabaabsee dhuma yoon kaa'ee. Dhugaatti jabaa ture jechaadha. Dhaabni kun seenaa diddaa kana seenaa rezisti godhee jireenya isaa mirkaneessuun yeroo isaa irra guddaa lubbuu nama keenyaa baay'ees gaafate jechuudha. Kun yeroo uummati keenyas akkasuma jechaadha. Isaanuma irratti hirkatuudhaan naannolee waraanni kun dura ture irraa kaasee gatii guddaadha kan kafalame. Ulfaataas ture hadhaas ture. Garuu maayyee irratti gaha? Kanuma walii qabatee jaallatoomsa maqaa adda bilisummaa Oromootiin dhugaa dubbachuuf yeroo sannutu kadhaqqabne uummata hedduu gaaga'ame uummanni Oromoo. Barattoonni Oromoo qabaata sagaltaman keessa keessattu artistoonni Oromoo nafnee joornaalistoonni Oromoo ni hidhaman. Mana hidhaa keessa nama hedduutu achi keessa hidhamaa ture yeroo sana. Kanaan walii qabattee akkamiin yaadataati? Amma kan adda bilisummaa Oromoo didda TPLF isiin waan hawwitu uummata Oromootiif adda bilisummaa Oromoo irratti dhiibdee waan barbaaddu sana fudhachiisuudhaaf goote sana adda bilisummaa Oromoo guutuutti dura dhaabbata akkuma jalqabaa isaan ibsi sana dura dhaabbata maatii bahee jechaadha. Kanaaf isiin adda bilisummaa Oromoo dhabamsiisuudha. Sabboonummaa Oromoo balleessuudha. Oromummaa walumaa galaa'u akka inni lubbuun horanne godhu irratti waan dandeessu hunda tattaafatti. Bari mallas ifatti yeroo chaartara keessa adda bilisummaa Oromoo wal dadhabame yeroo bahamutti lola labsamee bara. Lola jechuun guutuutti lola. Kana booda nuti uummata Oromoo irratti lola labsine lola malee wanni biraa tokko nuunaaf ni jedhee labsee hanga aangoo gadhiisanitti. Loluma santu gaggeeffamaa ture jechaadha. Lola gaggeeffamu san keessatti ammoo lolli sun kan irratti deemu Oromiyaa keessa. Oromiyaa keessatti bakki lolli sun hin geenye tokkollee nuun jiru gola hunda keessa ture. Gola hunda san keessatti karaa dinagdee, karaa hawaasummaa, karaa humna namaa, karaa jireenya wanni uummanni Oromoo ittiin miidhamin tokkollee nuun jiru. Qabeenyi uummata Oromoo kan uumaadhaan jiru mataa isaa. Daggalaa gubuu irratti mukkeen Oromiyaa gaarreen Oromiyaa hunda gubuu irratti illee sadarkaa sanatti seenanii jechuudha. Lafa uummata Oromoo lubbuudhaan ajjeesu qabeenya isaa balleessu kan uumaallee sadarkaa sanatti itti deeman. Osoo lolus hin gaggeeffamaa jiruuti egaa isaanis aangoo isaaniirraa qabsuma Oromoo dhiibbaa irratti godhe sanaan aangoo sanarraa dirqamtee deemte. Kanaaf kana keessatti maaltu gahee? Kan jedhu waan dhugatti gaammaa as teenyee akkasii kumaatamaan kan dhume. Fakkeenyaaf amma lola diddaa kan nuuf isaan jidduutti gaggeeffame ka jalqabaa keessattuu 91 irraa hanga 97tti lola wal fixuuti kan gaggeeffamaa ture. Isaanis hedduu dhuman. Namni isaanii kan dargii lollee cabsinee dhufnee jedhan loltoonni isaanii miseensonni isaanii jajjaboon hoogganoonni isaanii jajjaboon kan irraa booyan. Kumaatamaan dhumanii jechaadha. Waraana adda bilisummaa Oromoo irratti. Waboodhe loluu irratti. Kumaatamaan dhuman.
isa kana kuma jalgala sanjin wanni kun daran isan nufi sanjiddu hariro daran haddeise hamme ise yechada tiqitti senan isanis nutis tiqitti senne yechada kanaf midan isan sababa sanan hawasin oromo undi kam himmidda min ga injiru an kata nitti ibsun dibe yechada ajjesan rasasan bifaddaddatin wan dandan hundan ajjesan jiran barisan hammenya ummata kenya ittina ajjesa qotto fadan ummata kenya ajjesa turan rasasa qoddu fi daddabani yechu mana hidatitti kan agabsani beleisani jirenya tiaddeisani fitan lokoisi sania hangan qabu yechada kan binensaf kanan kan wolu magalattu namni bari akatati namatokko kan sin durada batulle tajesu sirna fakata qaba ni addanun beitu wallalame kan dume tiqqa gudda daimni nafne tiqqan guddan wolu magalatti dira dala manguddo hayyot beektot kam keisa lokoine kam dif oromon gati gudda da base yechada gati gudda gati qali gudda kafaleti sadarka kana fg finge yechul sila kasiti falmate worega sambasu bate arantan oromon unjiru qosatin ufne yechada kun isa santu fide kanavi worega mulata worega qali worega jaba base durirra base kanna dufe san ittidabale ammas sanuma warraksi man oromo gagge samalledu hindum ne yechada qabson ittuma jirra amalle warraksi oromo gagge sa jiru bakkan genye kanafi amaga yero amantana kesatti data dan abalo kasi bakakasi gutu oromiya kesatti kanamma no fakenya gurgudda wodo fufudanne bakaka hurso zuwai mane dale kasi ke garin oromiya kesatti nanno fe wala kaysa finfinne kaysa karadiya karaba karakibba karakaba hunda kaysatti bakki ilmi oromo itti waregamin bakki ilmi oromo gati qabso kanaf jecha ittin basin hinjiru jecha guto oromiya kaysatti wal qita kanaf halli isan nufi tplf jiddu ture oromo fi tplf jiddu ture kanuma lola qofa ture male karana ga hin ture ammantanas hallinuti argajirrus isan fi oromon daloni ga ammantana kan sagaltami to koboda qube generation dalota qube jaamu kuni kan boda dalate heddun isani warraksu magarte ammantana finchilota dadda bakka dadda demu tafudatu mumane woli galatti tipelle fi ummata oromo jiddu hariro lala qofatu ture sanuman asgeñ amalle sanumatu jiraye kanuma woli qabate wanuma majalla tomsan dubbate fi wan kanon dagarakko qabso oromo qabsawo to oromo fi woli gan ummata oromo ragaga amagudda gaha ture jira tipelle fin nimni kana ranfate amma oromo to tokko kuni argina jalgala sa yero tipelle folin hariran argina kan akkami yaddu akka dabatis ni dage na tari woruma motu marra dage na addebili summa oromo tipele fulin jira jedani diyo kanasi ibsawi yero dage nu lola na no tigray tama warana liyu hayli tigray kana olin alaba addebili summa oromo qabatani fa worra lola ntu jira na motin qabamanis ni jiran jedama ummata tigre walini addebili summa oromo tais umman oromo ummata tigre walir rakon qabu garu wayane kalesa ummata oromo ratti midda hagas gawu ka agamre funrefun radu banne tplf fidan qabamani tanabute ni sani haga amma imbe kamne kun akkana tae osojiru namoti tokko oromo ta waruma qabsawo ta oromo activistot mediale oromo dabalate tipelefolin hariran dagenna kana kamitti lantu hubannota bilchina politika akka politika ya jarba politika tik abnutu du'a dabiya kana kisatti dantaw juwalitti data worobaye amma namota garida fi dini dina koti firakoti kanje du tokoti
simplistically hiku wajit wantikuni yurori bekan dunyori politikas jedan kana contesti kesati jedamu qaba hala kesati dubatamu qaba ichana tokko kana hubachu daburrat lamma fasimmo ummatara fago jirachurra amma badiya anafini argef arsi bale kesaturre la manke nyayu tarafa la marra walitti dufne ni argee daano wallakan dukoson tit ote bulada annatte matik fatte annatte kuno ga yerike nyakuni abalufa oji voltan ak mitakasta anje der ka qafat abbo ilma balu sitti kolasa ni kas godone damma yorsit abalu sitti mucar rajisani intalarra mal godani mal kana jidaicha europolitika narigite ummata abadde jetturra cite fagate jedu atu akuma jarri kunta anitti gita bittato ko irratti fi amte tata billi zamba sette so kana ke sattu anamma tauhun dita ajira sirrismiti ikismiti hariironi walta insa ku malirra ufi hariron kan anduronu wajin ture malin hariro gumatunu gittu ture esayu hama harra guyan dabran irran fata dufne male namni hadde fate hinimne in turre yechada kanadagatu jechuni inni matani sayu rakko gudda tokof cubbu gudda tokko ichu da sabo romo ratti ani tokko akasittini lala ichu da finjid walin abannay da mal argam sisu daf wan tokko kan gotu huwa argam sisu gota mal argam sisu fariron kun tolfame amma jaraf trojan horse taani fidani oromo rakau dafmo yokan isan kun amma firanu taani oromo fidani bakabusu daf namotin tokko yaduni danda akuma kana andura sirnoni ufa darba goda turan namo tokko fudani acci kawo qabso kan gonef saba oromoti qabso kan gonef sirna digni sirna nurratti waggaad era fiame furmatatti go higne sirna saba kenyaf tau birmadumma sas ambabiyu masal mirkane swargam sisu dafitu kana gochu kesatti gumachi san nugodan kadurara addata amma kanjedu gafachu qabature kanafi ani isa sana dogogoramiti ballesa dallinlal yo politika danisi kaballesa te no agar si saidan ratti debate gochu danda majechu finjede se wanga babu jira firira koti dinidina koti firakiya politika njedu kuni waan amma sila kaasa turre kana hun jaji walitti qabde akkamitti dhaqe wal simate akkanni ummata keessana furmaata fidu gati ati kana waggaadheera kanaaf kafalte kana keessa fiduu danda'u naaf hin galu jechuudhaaf hin jiru kanaafuu sirriis natti hin fakkaatu saba oromoofis bu'aa qaba hin fakkaatu namatti hijaabaan hin jenne nuti waan nurra ga'e hundaaf gatii sabni keenya baaseef xiqqaa guddaan keenya baaseefiti gumaa baafannaa hin jennee jechaadha kanaaf kan jennu garuu maali haqa qabna mirga qabna haqi keenya sun mirgi keenya sun kabajamu qaba isa kabachiisu keessatti immoo ofii keenya ni goona la rakkinni nuti qabnu amma gama tokko namni jabaa ta'e mul'atu waggaa dheeraaf immoo nurra turuun tarii saayikoolojii namoota tokko tokko miidheeta yommuu bara baraan isaan jaboodha jechuu ta'a karaa biraatiin garuu saba oromoofi guddaa sana xiqqeessu ta'a nuti immoo aadaan keessatti guddanne tokko saba oromoo kun saba guddaa qofaa lakkoofsa lakkaa'u qofaa miti yoo gurmaa'e yoo jaarame maalitti yoo gurmaa'e yoo qabsaa'e hiree haala amma keessa jiru ni jijjiira kan jirtu dhugumaan amanne amanuu kanaanis waggaa dheeraa turre kana keessa gootota jajjaboo
sabbontu ta ciccimo ofisani durabiya sani sibbu sani kennan argine rabatti fakkata na kanafiyu ilalcha dogogorada ilalcha simmo saba oromo baditti baditto latti of tokkuna jeje ndilalonde heddu ganato ma jalgalansa kanuma radda bante jalatomsa durga bara jalgalansan adabli summa oromo hayudureta an kanuti dagahature qabson bara sangodamu qamutin addada adabli summa oromo duban qabatani demu sodanda anu wanni daga guddana adabli summa oromo qabso firattir kanno goda kature wanna akumamma isinjettan ummata fi ijare ummata kenne ijare rakko ke sani ba namale namaf me shan tanu tujjetama ture kananu kana walik abde hala amma argite rakkin refu dubata ture sa qabso oromo regesa ture kessatu tplf jechu na wayane waggadi demi torpa wahid dubatu danda mahagamayi irrecha fi har arsadeti jolle fitan kani nanno somale argite abdi ile dubantani midani san ummato oromo regesa turan karananno benshangul kada genu ummata gumusi dachisani baratokko bar kumala mafja kumala maftorba midah dormo regesa turan kana hun daga kun dubbatamin dum wan magugurda ra dubbanna jenneti kana irran fatani namotin tokko dabotin siyasa madibli summa oromo jeda fi media leno sonafin duguman efatti bahani wayane wali ososila jarabira yutani humni jolle tigrayen ijarame dabni bira kawan kana raqulqullu ta osota e wali ntumso umani homa mit saboti etiopia ke sejiran bira walinis woruma tplf woruma wayane walin yero tumso umani jedani ga akkamitti laltati kana sila akagaritti ballifne turatti dubanna kanammo jalgalasan kan kase ninu sila debisa ga hada mali adibli summa oromo daaba hera ser saganta itinogganu muqawiye chada kanafi ammantanat adibli summa oromo tplf ojin akuma sena dera waddo jenne ka kafne dubanne san adibli summa oromo tplf hariro dinummati kan qamnu male hariro firumma qabanne himbe ni araram ne jennetu waldadabne jichada kanafi adibli summa oromo tplf maqawalin dawunu qani da salbina maqan walin dawunu hintaw hatommo kana keesatti warre maqa kana keesatti nudanan karagarte addaddati ndageenya adibli summa oromo lolto tesakase adibli summa oromo lolto unqabu janne labsinetu kuno waggala maol saganta haria baafanne ka karqabso karanaga isi sanarratti ko jitajiru duba eisa dufe waranni kan garte hidote lolu tplf wajjin adibli summa oromo maqan dawame abawo fi tplf akasitti walgargarane kaju an numbe damni himbe kusan abban dufatti maqa kana qabate demu isatu san ittigafata male nuti sana wajjin wanti walin nuidu tokkolle nu injiru kan worri garte nilolla jede murteffate adabli summa oromo gullalle jiru wajjin nu tariiron qabnu jenin labsatani jiran malif maqa walin nu dawanre sana keisa injiru jechu ki adabli summa oromo kan tplf wajjin maqa dawam kallu la wajjin maqa dawam nullallatu jechu ki yakun kan kanarra kana femmon ammantanatti karan nu fi tplf walin nu fidulle injiru qabso walit nu fidusto kolle nu injiru jechada garagara kaawon kenya fi kaawon isani garagara kaawon isani angotti ango dabansan if irrattif debisuda mutammo kan qabsawa jiru nuti qabson kenya un tumuramne ettide mutti jirra jechada man noromo hede mata sa amurte fatu biyesaratti abbate hajiratu da kan isi kan amerikane suf qabsawa tijirra qabson kenya u bakangeñ worriti pellefammo motumma utani amman tanammo motumma radi bemani demani debeni mo isi sana defachuda karani tolinnu fidu hinjiru jechada kana kesetti dogogorun
ummanni Oromoo dogoggoruun qabu kanarratti. Kanarraa kana femmoo nuti akka Oromootitti yeroo ammaan tanaa keessatti alaa jiraannu, keessaa jiraannu, Oromiyaa keessaa jiraannu, bakka feenee yeroo jiraannu keessatti seenaa dogoggoraa ummata keenya barsiisuun barbaachisaa miti. Kuni borulleetti nama gaafachiisa jechaadha. Arraan tana TPLF wajjin dhaabbannaa yoo jedhame boru itti gaafatamuun akka jiraatu beekamuudha qaba. Maalirratti? Kan Oromoon bara meeqa qabsaa'aa ture alattis bahattis daawun wayyaani. Isii sana barate ijoolleen xixiqqoolleen san bira dabreemmoo yeroo ammaan tanaa keessatti haalloota adda addaa biyyattii kana keessatti takka ol takka gadi haala adda addaa jeequmsa kana keessa jiru keessattis dabalate ummanni Oromoo isaanii wajjin TPLF wajjin haalli itti dhaabbachuu danda'u tokkollee hin jiru. Kanaafi murni kun murna gartee diina Oromoo waan ta'eef jecha murni kun baduu qaba. Ummanni Oromoo kana balleessuu irratti hojjechuu qaba malee qabsaa'uu qaba malee kanarratti dogoggoruu hin qabu hin jedhe jechaadha. Kanarraa kan hafe immoo wanni yeroo adda addaatitti keessattuu ani hin beeku aariidhaan ni aarta ni mufatta yookaanis tuttuqaa wayiitiin kaate sababa abaluu jibbinuuf jecha waan kana goonaa jedhame yoo deemu sun siyaasaa miti jechaadha. Siyaasaa miti. Amma fakkeenyaaf Adda Bilisummaa Oromoo sagantaa siyaasaa mataasaa qaba kan gaggeeffatu. Isarra dhaabbateeti kan qabsoo kana gaggeessu malee aarii taatee yeroo adda addaa bakka adda addaatti taaturraa kaane egaa wanni sun akkana ta'e akkana goona sun akkana taatu akkana taate halkan manaamaan waan adda addaa yaadaa bultaa barumtaa immoo waan hin taane keessa seenta. Kanaaf nuti sagantaa siyaasaa Adda Bilisummaa Oromoo kan dhaabni kun ittiin hoogganamu isa sana qabanneeti kan deemnu malee isa sana diinni keenyas firri keenyas tarsimoon qabsoo keenyas maali kajuu isa qasanaan qabannee isaan deemna malee kan haala adda addaa kan bakka adda addaatti dhodhoowwee yeroo adda addaatti mul'isanaan hoogganamnee kan deemnu miraan kan deemnu miti. Yeroo ammoo waan amma ka'e kana hunda laallu gaaffii guddaatu akka Oromootti Oromoo dura dhaabbatee jira amma. Yeroo waa hundaa siif achi tuttuqan miti. Eessa dhaabbannaa eessan dhaabbadhaa dhagaafi weera. Waa'ee Oromoo kana baay'ee haasa'aa jirra. Waa'ee Oromoo kana yeroo haasofnu kana keessatti ani naannoo kana maaltu jiraan jedhee ilaalaa jechaadha. Oromoo jedhan kana maaltu itti jira? Waan amma dhufaa deemaa jiru kanatti namoo karaa karaadhaan dhagaa darbata. Akka Oromootti anis nan darbadhaa, inni kaanis hin darbataa. Isa kamtu kam keessaa dhahee waan kana akka inni bakka afur gaggeessu hin beeku. Kanaafani sabni Oromoo yeroo ammaa kanatti filmaan isaa dhiyaatee jiru waan amma jiru kana taakkoo tokkollee of dura tarkaanfachiistu dhee ilaaluu qaba. Lammaffaa yoo nan tarkaanfachiistu ta'ee immoo argitee waa taati ta'e wanti itti aanee dhufu maalidha? Karaa biraatiin dhawaaqnii fi lallabni naa godhamu kuni outcomeinsa maali? Waan tokko yeroo asii kaatee jirtu gaafan asii ka'ee deemu achin ga'a jettee deemti kaata beektaa? Waan amma ta'aa jiru kana ija kanaan dhaabbatee ilaaluu qaba Oromoon. Akkuma inni jedhe dogoggora seenaas akka hin goone. Seenaa keenya keessatti waan hedduu ta'eera. An akka ilaalcha kiyyaatti amma qilleensa jijjiiramaa dhufaa jira jedhan kana abbaan fedhe jaallatu akka amantii kiyyaatti jechuuf hin jedhe. Nan deeggera. Yeroo nan deeggera jedhutti immoo bakka dadhabbii argetti bakka balleessaa argetti immoo duran dhaabbadha. Qaceeluu qaba jedheen qabsoo godha jechuudha. Akkasitti qabsoo keessattis guddadhe akkasitti hin jiraadhe jechuuf hin jedhe. Yeroo amma si sodaachisu jira akkas ta'anii bara jedha. An akkan ta'ee asii qabsoo keessaa deemee as gahe haatiif abbaan keessa yoo hin beekan gaafa dura. Amma akkasii isa dhimma hin qaban. Wanti guddaan jedhu garuu maali? Dhaabbii malee hin jiraatu namni. Dhaabbii jechuun
haala jiru keessatti gama dhaabbatu. Kun immoo maalirratti hundeeffama? Dantaa ummata kiyyaa irratti hundeeffameetu. Dantaa ummata kiyyaa bakka kanatti hin taane. Badii jira, dadhabbii jira, rakkootu jira. Kun rakkoon kunii fi badiin kun wayyaa'uu qaba, qajeeluu qaba. Namatti dhama, namatu du'a, namatu maal ta'a? Maaliif akkas ta'e? Akkamitti furmaata argachuu qaba jedhee argite irratti qabsoo gochuu qaba. Maaliif qabsoo gochuufan dhufe malee ani mangistiirra waan argite gabateedhaan fuudhee waan natti kennaaf hin dhufne anas. Qabsoo nagaa jechuunis qabsoo dhuma argite rafanii ka'anii dhuma ilkaan rigatanii ganama bonitinaatti bobba'an miti. Gatii qaba. Waan gootu irratti jechuun waan sirrii gootu waan dogoggoraan gootu yes inni waan itti gaafachisu qaba. Waan sirrii gootu irratti immoo gatii fedhe kafaltee takkuma biyyoota biraatti ta'e itti ta'a jecha. Kanaaf ani Oromoon eessadha maal godhuu qaba amma? Genuinely maal godhuudha qaba? Wahuma balaaleffataa ooluu, wahuma maagochaa ooluu moo waan isatti irratti qaba? Kanaaf of ilaaluus qabaa kan jedhuun qabaan. Of mil'achuu danda'u qaba Oromoon. Quba qabuu dura of mul'achuu qaba. Anoo maalan godhee jechuu qaba. Jaarmaya har'a waa'ee jaarmaya yoo dubbate qaba ani jaarmaya. Maaliif hin qabaachuu dhabe jedhee of gaafachuu qaba. Kana yoo gochuu dandeenye isa qubatti harka qabnu sanarratti uummata keenya biratti dhageessisuu dhageettii argachuu dandeenya jecha. Isinuu ofii akkasitti jirtu abaluutu akkasii siin godheetu isatti quba qabaa ooltu yoo siin jedhe deebii dhabdaaf jechaadha. Dura of ilaaluu jechuun kanarraati jechaadha. Yoo kana gochuu dandeenye waan baay'ee sirreeffachaa deemnaa jechaadha. Kanaafuu Oromoon beekta vaaliyu waan jedhamu jiraa miti. Namni vaaliyu jiraata beekte. Akkasumatti waan arge bunnee dhuma hin jiraannu jechaadha. Kaleessa waa jennaa, har'a waa jennaa, waan akka wayitti goggoggoo jechuu kiyyaa miti. Garuu waan itti fufaa ta'e itti amannee deemnu tokko qabaachuu. Oromiyaa, Oromoo argite ka dhaabbanneefidha. Hin dhaabbannaa farallee. Karaa biraatiin akka warri kaan yaadanitti miti. Ummatoota biraas yoo ta'e obbolummaa walii wajjin dhaabbachuu, walii tumsuu si galtee. Biyya sabdameessa tokko haaraa tolchuudhaaf qabsaa'uun waan dhabni kun itti waggaa meeqa qabsoo godheedha jechaadha. Akka amma nama mandaraa fuudhanii waan argan oofan kanaa miti jechaadha. Dhugaan kan itti amanamee godhamaa turedha jechaadha. Kanaaf ani haala politikaa ammaa kana yeroo laalleennu oduun halkanii guyyaa baaraajii nutti gadhiifamaa oola. Warri hojii kana godhatee jiraatu kanaan immoo jiraatu jira inkamii ta'ee fi argite kanaan waan ilaaltee hubattu illee si rakkisaa jechaadha. Garuu ati bakka dhaabbatte sirriitti yoo beekte akka itti deemtus ni beektaa jechuuf hin jedhe. Kanaachi dhagaadhuma karaa hundaan darbatamu keessummeessaa ooltasuma laalaa oolta afan faajjofte waan warri barbaadu gootaa jechuudha. Kan biraa immoo nama qabsoodhaan inni waa gochuu tattaafata jedhan tokko abbaa fedhe haa ta'uu nan deeggaraani. Deeggareen immoo waa akkasumatti dhiisee harka dhahaa jechuu miti. Waan Oromoon jedhu reeffa aanaa ofiisa garagaragalchuu jedhan. Hamma naa danda'ameessa nan godha. Waan uummata kiyyaarraa tuuniqin jechuun jechuudha. Kanaaf isa namoonni waan adda addaa jedhan kana wal beekamaadha. Guddaan dhaabbii ifaa qabaachuu dhabu kaan informeeshinii irraa fagaatanii waan bubuutuu dhagaan irratti raaktu gochuu kaan immoo dantaas qabaachuun ni danda'amaa jechaadha. Garuu dibeetii sirna qabu istiraakcharri ta'e. Ta'uu qaba. Oduunuma mandaraa, arrabuma mandaraa maal yoo ta'e jedhee abbaa sanas ni xiqqeessa. Gaarii siin ta'u waan achirratti qabsoo Oromoo guddisuu irra kontiribuutiin godhu kanaaf dhiifama nirisee. Dhaabootiin Oromoo keessattuu maqaa adda bilisummaa Oromootiin dhaabootii lamaa sadiitu jira. Akka hundi keenya beeknu dhaabni
biyya kana bulchaa jiru keessattuu amma paartiin badhaadhina akka dhaabbatti Oromiyaa mootummaa naannoo Oromiyaa paartii badhaadhina Oromiyaatu geggeessa. Dhaabota qofa osoo hin ta'in qabsaa'onni isin jaalgalaasa jaalatoomsa bara dheeraa waliin qabsoo gootan har'a gariin keessan dhaaba tokko keessan jirtanii gariin dhaabayyuu keessan jiran akkanumaan namuu faffaca'ee taa'aa jira. Wanni jijjiiramni kun barbaachisuuf wanni isinis hawwitan wanni namuu hawwu biyya kana gara dimookiraasiitti tarkaanfachiisuudhaafi biyya tokko gara dimookiraasiitti tarkaanfachiisuudhaaf ammoo dhaabni biyya bulchaa jiru dhaabni tokko biyya dimookiraatiisuu hin danda'u. Maltii paartii barbaachisa dhaaba lama sadii barbaachisa dhaaba jabaa tokko kan Oromiyaa keessas socho'u qabaachuun barbaachisaadha. Akka nama kana keessatti qodaa qabaachaa turtanitti tokkummaan dhaabootii Oromoo yookiin tokkummaan qabsaa'ota Oromoo maal ta'uu qabaa? Jaalatoomsa asirraa eegalee jaalgalaasaan nuu xumurtanii maal ta'uu qabaa? Wanni akka dhaabaattis ta'e akka dhuunfaatti waan kanarratti wanni yaadda maaltu jira? Isa kan abdiin kutannu hanga waan kana xumurree bakka tokkoon geenyutti abdiin kutannu itti jirra jechaadha. Hangaan beekuttis maqaa kanaan dhaabota sossoaaniis namoota isaa ta'uu kan dhuunfattis bifuma adda addaatiin kan jira waliin marii goonee jirra. Mariin kun ammoo xumuramee akkuma jedhametti dhaaba adda bilisummaa Oromoo jabaa tokkoas baasuu irratti abdii guddaan qaba. Itti milkoo'ina kana irra dalagame bu'aan isaas argame. Kan ammaan dura gartee hedduun tattaafatamee maqaa adda addaatiin fashalee jedhamu kadhadhaabbachaa gugguufachaa as gahee ammaan tan ammoo haalli mataan isaatu dirqisiisaa waan jiruuf jecha itti milkoo'ina jeetiin abdadha. Kanaaf rakkoo kana keessaa maraammartoo siyaasaa kan adda bilisummaa Oromoo maqaa kanaan hamaa maraammartoo seenaa kana keessaa baanee waan ifa ta'e tokko uummata keenyaaf as baasuudhaaf waan barbaachisu hunda goone as baafna. Maaliifin kana jedhee waanuma aangoo irratti yoo ta'e malee waan siyaasaa Oromoo irratti namni wal dhabee hin jiru. Aangoo qofa jechuudha. Iigoo baanan san isuma sana rakkinni kanaaf kana keessa kan immoo deemee xumuramee jira dulloomee jira jechaadha. Kanaaf wanni akkasii kun amma seenaan siyaasaan tokko gaaguu deemee dulloome baroota dheeraa waanuma gartee marii haasawa maali dhaama maali jinni waan akkasii jedhamu kun amma seenaa ta'ee sun hafee siyaasa haaraa jechuun waan uummanni Oromoo hawwu kana as baafnee hojiitti mul'isuun dirqii waan ta'eef jecha isa kanatti milkoo'ina jeetii jaalladha. Kanarraa kan hafe immoo ani kaniin ilmaan Oromoo bakka fedhan kan jiran xiinxalaa ooluun siyaasaan hoggana naman godhu. Seenaa Oromoo bara meeqaa dubbataa ooluunis hoggana naman godhu. Miidiyaalee adda addaa irratti ba'anii haasa'uunis hoggana naman godhu. Lafarratti waan dalagamuutu waan gartee daleessaniitu hogganummaa sana fidaa jechaadha hojiidhaan. Kanaaf kana booda uummanni Oromootis kan barbaadu natti fakkaata kan isa hogganee qabsiisee qabsaa'ee qabsoosiisee waan barbaadu sana kan argamsi sana fiduu irratti hojjechuu qaba. Sanarra fuula deeffachuu qaba uummanni keenyaas malee xiinxalaa siyaasaa qofa seenaa siyaasaa kan bara dheeraa qofa hawwii qofa. Manaama gartee galgala argan ganama guyyaa ka'anii uummatatti haasa'uu qofti kuni dhaabbachuu qaba jechuudha. Kanaaf ani uummata Oromoo irraa amma fakkeenyaaf akka waan tokko yoon kaasee uummanni Oromoo lolaa ammaan tana kaabatti godhama kana isan laallatu jedhama. Isan laallatu garuu immoo akkamitti irraa dhaabda? Achi ta'isee lola sana hin seenin jechuu miti. Akka inni lola sana keessa hin seenu uummata rakkina kana keessa isa baasuudha jechuudha. Uummata Oromoo abbaan fedhe fuudhee hammaaree bakka fedhe geessee kan itti fayyadamu kana keessaa baasuudhaaf hogganatti taatee qabsooytee qabsoosiiftee waan inni barbaadu san abbaa biyyummaasaa gaafa biyya hiree isaa irratti hiree isaa harka isaatitti galchitee fi akkuma uummantuun bakka waan adda addaa godhan kanatti harka isaatti gaafa galfatee bilisoomee rakkina kana keessaa hunda ba'aa malee qaceelfamaan hin bahu jechuudha. Yaadaan hin bahu jechuudha. Hawwiidhaan hin bahu. Kanaaf waliigalatti kana booda dhaabonni siyaasaa Oromootis dhaabota siyaasaa Oromoo irraa bahee dhaaba siyaasaa Oromoo
kanisa hoggannu tokko qabaatu awwin qabaafi ni taajeetin hiddu galatu mujal galansa dumarratti yaadu makana yaada yechon tokkuma kana baaye wana saawlu fi umanni daga jarriwan sheti modebite ga nargina jechuti di makana vini itisal fat anyways akuma somsan jede tokkumani kanufus qabsuudan yakazumatti lafangur tokkotane dalanni kalesas tokkoturri harras tokkoda rakini jiru jarmeta politikatu walitti dufu dadabe walitti dufenye dadabun kunimmo moyitarrora walirra lafa walirra jaba walirra moyitannus qaba walirra simmo barbaachisumma fi barbaachisumma dabu sa arga jechada irra darbesimmo wanti tikka furunsa sirrakise guddifneetu kan baafne hindubanne isa karabiratin furmatatti barbanne neddad ibanne demna kanaf isa kuma jedametti waan maqabso ratti godamuda partin tokkichi biya kanaf inta amu inta ani partin tokkichi inta parti tokkicha inta yorojenno parti len danun jiraachu qabani parti le danun immo parti le maqa parti danutin ani keessa jiraadhe paartii inni keessa jiraate paartii amar kan jedhu kun kan nam tokkeen jiru garuu paartii wanti jedhamu sirnaan hin jirre gochuuni paartii naman taasisu gaaffii guddaa jira amma garuu gartee garii keessa biyya kana paartiin politikaa iyyuu jiraayi kan jedhu warra gaafatantu jiraa jechuudhaaf hin jedhe well isaanis akkaataatti argi godhan qabu wanti kun dhuguma yoo laalle immoo namoota tokko tokko beekamootu keessatti baay'ee argaman kan jiru keessayyuu sanarraa kan hafe akka paartii namni aadaan beekutti warri immoo xiqqoollee ala ture arges immoo warruma waggaa dheeraa paartii ta'anii jiraatan argutti dhuguma gaaffiin isaanii inni dhuguma qabaa laataa jechisiisaa jechaadha. Kanaaf inni Oromoon immoo akka amma jirutti itti fufuun danda'u akka dhaalcha kiyyaattani itti fufuun danda'u haala amma jiru keessaa ba'uudhaa fi gaaffiisaa kan duraa kan ta'e jaarmeedha. Waan baay'ee haasofu nama waan xiinxala akkuma inni jedhamu waan baay'ee xiinxalaa oola. Garuu gaaffii Oromoosa handhuura ta'e namni kaasaa jiru hin jiru. Ani beeku gaan argine akkas ta'uu qabaa beekaan wallaalaan hayyuun meeqa nu caccaaluyyuu kaasaa hin jiru. Isuma jiru irratti innuu jiraamoo hin jirre isaa iyyuu tuunxilee isa sarrattaa sa'a jechaadha. Kanaaf Oromoon gaaffin hangafni amma isaaf ijaaramuudha. Isa jaarmiya politikaa biyyattii waliigalaa keessatti bakka giddu galeessa isaa malu qabatee argite jijjiirama hawwu itti wareegame fi ijoolleensaatti dhumte. Dhugoomsee akka fiixa ba'uu dandeessisu tokko isa dandeessisutti position of godhuu qabaa kan jedhuun qabaa jechaadha. Isa gochuuf egaa gatii hedduu hojjechuu qabda. Waa hedduu siikkaatti gochuu qabda. Hariiroo humnoota politikaas jiranii wajjin maal qabaannaa? Maalii wajjin uummatoota biraa wajjin akkamitti qabaannaadha? Har'a garuu kan jiru afaan faajjii jiru keessatti Oromoo kopheessuuf qabsoon godhamu ammallee itti fufaa jira. Karaa hedduudhaan itti fufaa jira jechaadha. Waa xiqqoon kos jennaan Oromoodha. Gartuun tokko maqaa Oromoon hin socho'e jedhee badiyoo nam tokko keessaa balleesse Oromoodha jedhama. Waa hedduu jedhama jechuudha. Akkasii miti adda bilisummaa Oromoo. Waan namni nuun jedhu yoo tarrisne waan nuti hin taane immoo dachaasaa himuu dandeenya jechaadha. Hojiidhaan, ragaadhaan, uummata keenya keessa jiraannee arguudhaan jechuudhaaf hin jedhe. Kanaaf ani wanti ammatti fuula deeffachuu qabnu balaa karaa adda addaatiin nutti aggaamamu kana qalbifachuu qabnaan jedhan. Akka sabaatti dhaabbannee kan ofirraa qolachuudhaaf ija qaroominaatiin waa hunda laaluu qabna. Kana jechuun immoo waan nutti hin taane hin dhageessifnu, hin morminu jechuu miti. Waan immoo godhaanuun jedhaman hundi waan an godhu kun itti bahin isaa maali? Ani immoo keessaa qoodan qaba jechuuf
yaadu qabna jechaadha waayee saba oromoo dubbachuun waayee miidhamuu isaa dubbachuun isaaf akka fuulduri toru muggutuun cubbuun qabu eenyuun sodaannu sodaatamuun qabu kanarratti jechuuf jedhe garuu wanti guddaan yaadamuu qabu wongabaabse ummati kun ummanni kun aara galfachuu danda'u qaba amma waan karaa adda addaa politikaa fakkeessinee waraanaan maaliin karaa adda addaa oofnuun naannoon keenya gariin argite shororkaa keessa jiraata naggadi barsiisuun dalagaama guyya guyyaa dalaguun bakka tulfaate jiraataa jiraa jechaadha kana godhaati kanaaf sababaa ta'a borimmoo dhufneetu dammaaf dhadhaasii roobsinaan hin fakkaatu kanaafuu kana ummanni keenya yaaduu qaba keessumaa immoo qeerroon keenya yaaduu qaba tokkummaan isaas hin dhufa akkuma jedhametti qabsoo dhumaan argama innis lammaffaa qeerroon keenya immoo gatiitti kafale kana gatii caalaa akkasa kafalchiisuuf immoo akka biraatti tun ta'ini waan argate harkatti jabeeffate caalaatti fuulduratti akka socho'uu danda'u yaaduutu isa barbaachisaan jedha. Hedduu galatoomaa jaalgalaasaa Dilboo hayyuduraa adda bilisummaa Oromoo duraanii akkasumas jaalatoomsaa kumsaa hoogganaa adda bilisummaa Oromoo bara dheeraa hundi keessan lamaan keessaniyyuu waamicha piraayim miidiyaa sagantaan daandii haaraa isinii godhee kabajuudhaan istuudiyoo keenyatti argamtanii haala yeroo irratti marii nu waliin godhuu keessaniif maqaa daawwattoota keenyaan galatoomaa isiniin jedha. Fuuldura sagantaa kanarra bal'aa waliin marii goonaa kabajamtoota daawwattoota piraayim miidiyaa sagantaan guyyaa har'aaf qabnu asirratti xumurama. Kan sagantaa kana isiniif qopheesse Ana Jawaar Aadam, sagantaalee piraayim miidiyaa hafan waliin turtii gaarii.